gaaf tokko dhufa gaafatamanii maal jedhan naadhaami jedhee sahabaan tokko itti dhufeenaan qul aamantu billaahi thumma nama biraa dhaqee hin gaafanne jechan deebiisaa si biraa malee hin arganne yaa ergamaa rabbii naadhaamaa jedhee rasuula rabbiitti dhufee jennaan qul jedhii jedhanii aamantu billaahi rabbitti amane allahi tokkicha sanatti amane jedhiiti thumma istaqim ergisi istiqaama godhadhu ejjinnoo godhadhu ejjinnoon kerraafamiin si jalaa jedhan akkasuma rabbiin illee quraana keessatti yeroo dubbatu maal jedha innal ladhiina qaaluu rabbuna allahu thumma istaqaamu falaa khawfun alayhim walaa hum yaxzanuun warri gooftaan keenya allahiidha jedhanii ergesi isumarra gadhaabbatan isarra gadhaabbatan ejjennoo qabaatan amantii isaanii kanarratti ejjennoo cimaa gadhaabbatanii jedhanii gaafa namni sodaatu sodaan isaaniirra hin jiru jedha yeroo namni yaadda'u yaaddoon isaaniirra hin jiru jedha rabbiin subhaanahu wa ta'aala atillee obboleessa keenya bagaa amantaa kee jalqabaatti deebite siin jecha istiqaamaan irratti gadhaabbachuu rabbii kees kadhachaa ofii kees barnootaan of utubuun dirqamaa fi dirqama shari'aan islaamaa akka amantaa biraa miti barnootaa fi barnootaadha صلاة صلوا كما رأيتموني أصلي إلى الرسول صلى الله عليه وسلم أكا أنا صلاة كانت صلاة جرا أكا رسول صلاة نت صلاة داف برنوتا سقافة خذوا عني مناسككم حجي راوتني سرنا حجي رتي مال جرا أكا تتي حجي كي سر راوتتن أنا الرافر التاجرا أتي حجي كساني تراوتشو داف أكا تساني تحجي ولن سنبيكو قبل هنو ما يوك لا إله إلا الله يوكا كلمة شهادة متى ربي سبحانه وتعالى نبي ساتي مال درسي وسوجد التنجرين فعلم أنه لا إله إلا الله جل فعلم بيكي جرين أكا حق أن قبرمان يوكا كتوغاد أواك السم قوفتاتو كيشسنا مليه هنجر بيكي جرين بيكم سوا هندا ترسي أمة الإسلام أمة إقرار جلكم نساي دوب بسي برات ودان إيغالي وانتهي أبولي سكين يا عمر ورا عمر يوجين كافم ربي سيهاتاسي سجتا برنوتا كيرتي جبار دون سنجتشو بربادا جزاك الله خيرا أهلا وسهلا بربادا ديفا أنا دراني يرون إسلام ما بدنا سني دين إسلام ما ترى مغارون إسلام توقتي بدنا جمدا الحمد لله دران دين إسلام كان نقول إسي كايو إسلام ما وجود أبودا الرجال ربين جيا كايو إسلام ما سنة وجيسك كايو ما Rabbi tokkichatti biyya waamu akka ta'e hubadheen islaamummaa fudhadhe. Namni immoo otoo hubatin rabbitti amane rabbiif somaan godhu islaamummaaf somaan godhu nama hubatetu itti amane islaamummaaf waa godha. Waa gochi isaa sunis immoo islaamummaan karaa dhugaa akka ta'e ni labsaa jechuudha namni kaayyoo islaamummaa hubatee itti amane. Kanaafuu islaam malee karaan dhugaan akka hin jirre beekaman dhufee hubadheen dhufee akkas kanaafuu waan hubadhe kana immoo dhaloota hubanne kana hubachiisu nan barbaada gabbaraa turre uumaa dhiisnee uumama gabbaraa turre nuti garuu amma kaayyoon islaamummaa namoonni kaayyoo islaamaa hin beekne jiran islaamni akka waan qileetti itti waamaniitti fakkaata garuu islaamni kaayyoon islaamaa rabbi kana malee kaayyoo islaamummaa haa hubatan dura islaamni akkamii islaamni waamaa jira haa jedhanii yoo hubatan yeroo sana amanuudhaaf omtuu wanti danqaas ta'u hin jiru. Akkas. Ana gaafan dhugaa hubadhee ustaaz Yaasin bira laabii isaasiin waa tokko isaa waliin dhimne Iyesuus maadhaan jedhee akka macaafa keessatti caafamus Iyesuus namummaa ergamaadhaan jedheen. Achiin booda iddoo kamitti wal dhimne Iyesuus hunda keenyaaf du'eera jedheen tamanaanii inni immoo Iyesuus hin duune naan jedhe. Iddoo Iyesuus hin duune jedhu sanitti qoona waraane akkamitti Iyesuus hin duune Iyesuus sanuuf du'e kana sanuuf jedhee fannifame kana akkamitti hin duune naan ja'a jedhan aare dasitti. Jennaan ragaa naaf fide Iyesuus akka hin duune. Ibroota keessa moo akkanatti Iyesuus gara isa du'a oolchuu danda'utti in iyyate Waaqayyo iyya isaa hin dhageefi jedhe. Kanaafuu inni hin duune innaa iddoo sanittis ragaa naaf fide waan ta'eef dhugumatti nan gammadee gaafsan islaamummaa nan fudhadhe gaafan islaamummaa fudhadhe
akka lammata hin gaddinetti hin gammade Akkan. maatiin kiyyas firoottan keessa hundiyyuu zartiin kiyya na jibbullu gaafan islaamummaa fudhadhu sana akka lammata hin gaddinetti hin gammade waan ta'eef islaamummaan karaa dhugaa akka ta'e itti gammadeen jira. Kanammoo alhamdulillah jecha rabbiin galateeffadhaan. جزاك الله خيرا ربي ثبات رتسيفا كنو ربي سي وجين هذا أبتو حواس سنين لقى كنو سبرا جرا فنافتي يا من تاكي تجبادو سنجد شبر بادا أستاذ أبو معاذ جرى الحمد لله. بقى ربي انتك فتي ونانسي جهي آمين. ما شاء الله إسلام ما نكم جريني إسلام ما مال فكاته Jireenyi islaamummaa akka ifa ganamaati hedduu takka namatti tola. Alhamdulillah. يا جا نعمة كوفا نما بيلا يبي جرو تبيكا Yaa. كنا مي وان إسلام مرة وانو فيست إيه حواسا فلام تمي إرجع قبل سچمان Ayyee tole shirakkoo tokko hin qabu. أيه Tole carraa kana naalaachuu keessaniif hundumti keessanuu galatoomaadha. Gararraas gajallas kan jirtan hundumti keessanuu ulfaadhaan isiniin jedha. Kallattumaan gara yaada kiyyaattan darba jechuudha. Akkuma Ustaaz Abdiin dubbachaa turani. Ani nama yeroo dhiyoodhaaf gara amantaa Islaamummaatti dhufeedha. Yeroo jalqabaallee gaafa shaadaa qabadhu yaada kana isiniif kaaseera. Dursa toon gara amantaa Islaamummaatti hin dhufin dursa nama amantaa Musliimaa hedduu balaaleffatuu fi hedduu jibbu keessaa namoota sana keessaa tokko ana ture jechuudha. Waan isin dhibu keessaa yaani amantaa bichaan jibbatu hin taane nama Musliima ta'eyyuu hin jaalladhuun ture jechuudha. Nama Musliima ta'eyyuu itti siquullee hin fedhu, hiriyaallee godhachuu hin fedhu, duukaallee haasa'uu hin fedhu. Namni sun akka waan du'e bakka namni reenfatti siquu jaalatu jira. Akka reenfaa wayii natti fakkaata namni Musliimaa jechuudha. Hedduun sodaadha itti siqu jechuudha. Sababni isaa naannoo keenyatti Musliimni illee hin jiru. Nama lama qofan beekan biyya keenya keessaa Musliima jechuudha. Isaan dhiirota turan namoonni lamaan sun dhiira turanii. Haati manaan isaanii garuu maabarasa jedhamu maaramii dhuguu. Garuu isaan immoo Musliima. Jaruma kana maaltu rakkisee tomaatiin isaanii kiristaana ta'anii jiranii tomaatiin isaanii amantaa biraa hordofanii isaanuma kana maaltu qophaa baaseen jedha yeroo baay'ee isaan nan ajaa'ibsiifadhaan ture. Haa ta'u namoonni lamman suni hawaasummaa keessatti illee ilaalcha gadaanaadha ilaalchi isaan qabanii iddoo namaallee hin dhaqanii namaan illee hiriyummaa hin qabanii hedduu tokko ilaalcha gadi bu'aa qabu hawaasummaa keessatti naannoo keenya keessaa namoonni lamman ani beeku sun jechuudha. Haa ta'u namni illee isaanitti siqatu hin jiru bakka akka naannoo keenyatti musliimummaa jechuun tasuma hin jiru. Kanaafiyyuu anillee baay'een jibbaa waa'ee quraanaallee hin beekuun ture. Garuu yeroo jalqabaatii fi ani baatii Ramadaanaa keessa kanan garee shaadaa kana dhufeetu waa'ee quraanaa kanaaf waa'ee wangeelaa akkasumallee amantiin Islaamaa maalidha amantiin Kiristaanaa maalidha kan jedhu taa'ee hordofuu akkasuma gaafachuuf gaafatamuu kanan jalqabe baatii Ramadaanaa keessa jechuudha. Isa booda yeroo dhugaannaa galutti akkas jechuudha alakkaa Islaamummaa jechuun dura maaf hin jibbe waan jedhu wayii keessa kootti fudhachuuf amansiisuun jalqabe jechuudha. Akkasuma immoo waan naan galli Islaamummaa irraallee gaafachaan ture akkasuma ustaazonni asirra taa'anii yeroo barsiisaa turanitti akkana jechuudha yaada jedhu quraanarraa musliima jechuun akkasii Islaama jechuun akkasii jedhanii gaafa barsiisanitti bakka of murteessaan deeme. Ani immoo idda amantaan Islaamaa amantaa akkasiidha ta'e idda amantaan Islaamaa ragaa akkasii qaba ta'eeti waaqni nan itti amanee jiru kun immoo waaqa akkamiiti yookiis immoo amantiin ani qabu kun immoo amantii ragaa guutuu qabudha maalidha inni kan jedhu ofii kiyyaaf of gaafachuun jalqabe jechuudha. Hiriyoota wajjin tajaajilaa ture wajjiniin tajaajilamaa ture illee hin gaafanne ofumaaf of gaafachuun jalqabe gaafii ofitti uume jechuudha. Isa booda wangeela irraallee gaafa wangeela dubbisu dhugumatti wangeela kana eenyutu barreesse wangeelli kun immoo maaliif akkas jedhe Yesuus Kiristoos immoo gaafa nama ani ilma namaati jedhee gaafa wangeela keessatti dubbatu ilma namaa waaqessaa jiraayi isa tofiin jedhe moo nama biraatti ittiin jedhe kan jedhu deebisee illee irra deddeebi'ee wangeelan dubbisa. Isaan booddeetti Yesuus guutumaa guututti wangeela keessatti namummaa isaatiif ergamummaa isaa seeraan gadi qabee barsiisee nan hubadhe. Haa ta'uyyuu waaqummaan isaa achi keessatti Yesuus kan dubbate namummaa isaaf ergamummaa isaa malee waaqummaan isaa hin jiru. Ani waaqadha
ana qofaadha haqaan gabbaramaan na waaqessa naaf sagadaa kan jedhe Yesuus Kiristoos wangeela keessatti hin argine jechuudha. Isaan booddee edda Yesuus ilma namaati ta'e anis ilmoo namaadha waan ta'eef maafin isaaf sagada kan jedhu amantiin Islaamaa jechuun immoo maal jechuudha? Rabbi tokkichaaf bitamanii jiraachuu yookiin immoo ajaja Rabbii jala jiraachuu jechuudha. Sababa kanaaf iyyuu inni haqaan gabbaramaa ta'e Rabbi tokkicha erga ta'eeti. Akkasuma immoo Rabbis immoo jecha masaa keessatti gaafa dubbatu amantiin ani isiniif jaaladhe amantiin haqaa amantii Islaamaa qofa jedhee edda Rabbiin dubbate jecha Rabbiin ala anaan maaltu faallaana godhe. Ani waan biraa fa'aatti amana yookiin waan biraa fa'aa waaqessan natti fakkaata Islaamni akka odeessanittis naannoo keenyatti Musliimni inxonoo qola jedhu nama ajjeesu malee jannata iyyuu hin galu jedhu akkasuma immoo Musliimni lafa kanarratti nattaa tolu jedha malee jannata hin beeku Musliimni jedhan akkasittiin hin beekan Musliima jechuudha. Lafarratti nattaa tolu malee jannata hin galanis jannata illee hin beekanii jedhu akkasittiin waan hin beekuu fi bakka hin jaalladhu jechuudha. Kanaaf guyyaa tokko fa'aa mucaa tokkooni maali atiyyuu Nabii Muhammaditti amanta mitiin jedheen an akka sana fa'aatti hin beeka waan namatti amanan fa'aa natti fakkaata jechuudha. Namni sun as jala jiru Nabii Muhammaditti amanta miti atiyyuu jennaani lakki Nabii Muhammadi ergamaa Rabbi tokkichaati malee isaaf saganna miti inniyyuu Rabbiif sagada naan jennaan aha akkasiin jedhee waan hunda adda baafadhe jechuudha. Kanaaf isa kana hundayyuu Rabbiin naaf dhiiseera nama qulqulluudha jechuudha. Kanaaf gara amantaa kanaa kan na fidee dhugaa jiru haqni jiru wanti an hubadhe wanti an adda baafadhe gara amantii kanaa dhufe haqaan gabbaramaan Rabbi tokkicha ta'uu isaa qofa ilma namaaf hin sagadamu waaqni lama miti waaqni sadii miti waaqni afur miti shan miti tokkicha innis immoo Rabbi tokkicha Allaadha. Kanaaf Yesuus Kiristoos immoo ofii isaatiif iyyuu Rabbi tokkichaaf sagadaa waaqa sagaduuf qaba waaqa waaqessuu qaba waaqa isa ergate qaba waaqa hergamuuf qaba. Warri jirtan jiraadhaa warri garee hidhaa turtan akkasuma immoo warri immoo karaa keessaa immoo sabboontu ati amantiin Islaamaa amantii dhugaa ta'uu isaa hubattee deemte miti. Ati kan si bite birriidha. Akkasuma immoo dhiiraaf jetteetu gara amantaa Islaamaa deemte malee amantii Islaamummaa dhugaa ta'uu isaa hubattee deemte miti. Warri jettan akkasuma warri garee hiitan akkasuma immoo warri tajaajiltoonni paastoroonni warri dheengadda waliin tajaajilaa turre hiriyoonni koo wajjiniin tajaajilamaa turre hundi keessan naa dhaggeeffadhaa. Injirtan yoo ta'e sagaleen kun akkasiin qaqqabuu fi sheer itti naa godhaa naa qaqqabsiisaa nama hundaa har'a ragaa wajjiniin akkasuma immoo deebii keessan isiniif hin deebisan hunda keessaniif asirratti jechuudha. Kanaaf anaani akkasin jettan miti akkasin odeessitanis miti sareeni dugda duuban namatti dutti malee kallattii fuulduraan dhaabattee namatti hin duttu. Anaaf isin qooda walitti hin qabnu gargar isin wanti adda nu godhu jira. Innis isin ilma namaaf sagaddu ani immoo Rabbi tokkicha isa dhabama sanarraa waan hin jirreerraa nama na godhee na jiraachisee na uume sagada Rabbi tokkicha jechuudha. Kanaaf iyyuu kalee yoon dogoggoreeyyuu kaleessa amantiin irratti dhaladheerraa kallattii hin beekamne yoon dabeeyyuu har'a garuu amantiin kun amantii haqaaf amantii sirrii amantii dhugaa ta'uu isaa qoradhee gaafadhee gaafatamee amantii koo durii sana deebi'ee argadheera. Alhamdulillah argadheen jira. Kanaaf bakka isin dhaabbatta sana dhaabbachuun anarraan eegamu. Warri illee garee hiitanii kottuu gaafii nuu deebisii kottuu waliin haasa'i warri jettan noo si faana naasa'u. Maaliifi raaree keessa deebi'ee akka booyyee beektu miti booyyeen dhiqatee ka'ee deebi'ee raareetti gangalata. Ani booyyee miti ilmoo namaadha. Intala Oromooti. Dhoqqee keessa gangalachuu hin fedhu inni durayyuu hin ga'a jechuudha. Kanaaf amantaa sinarra kootuu gaafatamii si gaafannaa jettan kana kaleessan keessa ture yeroo dheeraaf tajaajilaan ture. Ammam dhugaadhaa ammam sobaa. Eenyutu waaqeffama eenyutu waaqeffamu kan jedhu hunda isaa adda baafadheen deeme waan ta'eefi ani amantaa kiristaanummaa irraa kana booda gaafii tokko sin qabu nama tokko sin gaafadhu. Okay? Kanaaf iyyuu ani kootu yaada kennii Islaamummaa irraa maal argattee deemtee kaleessa immoo Yesuus waaqettee waaqessaa turtee har'a immoo maaliif Yesuusiin gantee Yuudaan Yesuus Kiristoosiin qarshii 30tti gurgurate ati immoo birrii meeqamoonni kan gurgurte warri jettanii
Isini waaqa gurguramu waaqa birriin gurguramutti maaliif amantu? Rabbi namaa baasu waaqa gurguramu ani kan hin beeku kan gurguramu saawwaa, sangaadhaa, re'eettiidhaa, hoolaa, lukkuu isaan kanatu gurgurama malee waaqa gurguramu argee hin beeku. Hatta waaqa mitiiti ilmi namaayyuu hin gurguramu. Okay? Kanaafiyyuu isin immoo waaqa gurguramutti amanaa waan jirtaniif ani immoo waaqa gurguramu hin waaqessu. Kanaafi kanan deeme isiniin jedha. Inni kan biraa islaamummaa yoo feetanii islaamummaa fudhachuu feetaniitu yoo ta'e kottaa har'ayyuu islaamummaa fudhachuudhaaf wanti isin dhorku hin jiru. Gaafii qabdu yoo ta'e dhuftanii kunoo garee shaadarratti gaafatamtanii akkasuma immoo waan isinii hin galle waan ifa isinii hin taane tokko macaafa qulqulluu keessanirraas barattanii akkasuma immoo quraanarraas waan isinii hin galle gaafattanii islaamummaa fudhachuu eenyumtu mirga guutuu qaba. Amantiin islaamaa kan sabboontu qofa miti, kan ustaazota garee shaadaa qofa miti, kan miseensa garee shaadaa qofa miti. Namni islaamummaa fudhachuu barbaadu kamiifiyyuu karaan islaamummaa banaadha. Weelkaamu isiniin jenna. Kan biraa jechuudha warri immoo garee hiitanii garee irratti an argamuu dinnaan akkasuma immoo karaa keessaa dhuftanii tekisti gootanii sagalee keessanii kana hunduma irratti an argamuu dinnaan immoo karaa biraa kallattii biraa yaalaa jirtanii wanna tokko sodaan qaban sabboontuun jechuudha ofitti amanamummaan qaba. Maaliif yoo jettanii gaafa amantaa islaamummaa fudhadhuanii armee kiyyaan hin mari'an, abbaa kiyyaan hin mari'an, biraazarii kiyyaan, maazarii kiyyaan, eenyuunu siistarii kiyyaan hin mari'an. Maaliif yoo jettanii waan na fayyadu an ofitti amanii sammuu koo amansiisee tanan islaamummaa fudhadhe. Wayimmoo warri sabboontu atama biyya ormaa jirtu qofatti islaamummaa kana qofaa duukaa buutaa. Gaafa biyya galte immoo wayin duutaa, wayimmoo islaamummaa dhiiftaa, wayi lubbuu kee dhabda warri jettanii. Wallaahiin isinitti himaa jechuudha. Na dhaggeeffadhaa gadi qabeen isinitti hima jechuudha. Islaamummaa amman biyya ormaa jiruttan hordofa miti. Hamma dhumaatti amma lafa kanarra jirutti rabbiin naa laaffisee jechuudha. Diinii rabbii kana baradhee isan baradhe kanammoo darbee barsiisee addunyaa hundarra naanna'ee barsiisee tanani dhaloota dukkana keessa akkanaan kaleessa dukkana keessa ture sana jechuudha. Warra tokkichummaa waaqaa hin beekne jechuudha. Warra waaqatti amananiif waan itti amanan hin beekne sanatti tokkichummaa rabbii kana dhugaa itti bahee lallabadhee tanan gaafan du'e immoo gara rabbii koo tokkichaan deema. Akkasuma immoo yoon har'aan kana du'e jechuudha. Itoonis faana haasa'u garee shaadaa kanarra toon jiru yoon hamma du'e sodaan qabu. Maaliif jettanii musliima ta'ee du'uun koo na boonsa malee nan boochisu. Okay? Kanaafiyyuu sodaan koo maaliidha yoo jettan kanan sodaachaa ture, kanan dhiphachaa ture, kanan illee itti bu'aa turetti kaleessa wallaalummaa koodha miti. Ergan garuu baatii ramadaanarraa kaasee garee shaadaa keessa dhufee gaafatamee akkasuma gaafachaa ture. Rabbi tokkicha erga ta'e haqaan gabbaramaan Allah qofa yookiis immoo waaqa tokkicha edda ta'e gaafa nu badhee kaaseetu itoon shaadaan qabati yaa Rabbi nan ajjeesiini. Toon tokkichummaa kee kana arraba kiyya ragaan ba'in nan ajjeesiin jechaan ture. Isas immoo sodaa biraaf miti. Tarii amantaa kana keessa gaafan galeetti maatiin kiyya na jeequ amantaa kanarraan jeeqama. Xiqqoo dhugaanaaf galee kanarraa maatii koo nu hubachiisaa qo'e jedheetu ergumanni dhugaa jirtu hubadheen booda nan ture xiqqoo shaadaan qabanne ustaazonni illee edda dhugaa jirtu bartee maaf sabboontu shaadaan qabattu yeroo itti duutu beektaa amma duutee boru duutee beektaa naan jechaa turan yeroo sana maal nan taa'ee naggeeffadha gaafii ustaazonni na gaafatan maaliif sirriidha dhugaa jirtu bareera haqaan gabbaramaan rabbi qofa akka ta'e hubadheera. Itoo yeroo sana edda haqaan gabbaramaan rabbi qofa ta'ee hubadheen booda itoon sa'aatii sanatti du'eeoo akkamiin ta'a? Tokko wallaalummaa koo kaleessaa keessa hin turre achi keessa hin jiru. Tokko immoo eddan dhugaa kana hubadhe rabbi tokkichatti hin amanne itoo yeroo sana du'e yaa rabbi akkamiin ta'a isa jedhu sodaan koo guddaan boo'ichi nan keessa ture yeroo sana ture. Garuu eddan arraba kiyyaan tokkichummaa rabbii mirkaneessee ragaa bahee eddan rabbi tokkichatti amaneen booda sakandiin itti shaadaa qabadhe sanatti toon du'e du'aaf sodaan qaba. Dhaggeeffadhaa waa laman isinitti hima. Yoon du'es duuti anaaf bu'aa. Yoon jiraadhes jireenyi anaaf bu'aadha. Akkamitti yoo jettanii yoon jiraadhe addunyaa kanarratti diinii rabbii babal'isee dhaloota gara ifaatti waamee dhaloonni dhufanii akka isaan fayyannan taasisa. Kun anaaf bu'aadha. Yoon du'e immoo islaamummaa fudhadhee musliima ta'ee du'uun koo anaaf bu'aadha. Lamman isaayyuu anaaf bu'aadha. Kanaafiyyuu warri sodaa du'aatiin akkas taataa akkana taataa hin maraattaa yeroo dhiyoo keessatti sammuu gadhiiftee fayyaatti deebi'i maal taate maaltu si tuqee warri jettanii akkasuma immoo
dhaqii si maraachanii xonqaa isaanii jinni isaanii sitti naqa warreettan wallaahi musliimiin xonoqqolu waan na tuqaniin isin qabanii xonqaan isin caalu hin jiru. Dhaggeeffadhaa isinitti himaa jechuudha. Xonqaan isin caalu hin jiru. Musliimni waan tokko qofattaman innis Allah qofa Rabbi tokkicha jechuudha. Biratti dhagaallee waaqessu seexanallee waaqessu. Halkan iyyaa kan bulu warra kiristaanaati moo warra musliimaati. Islaamummaa ifa jechuudha, jireenya jechuudha, haqa jechuudha. Jaalladhaa, jibbaa, fudhadhaa, fudhachuu dhiisa. Kanaafiyyuu warri immoo amma biyya ormaa jirtu bicheetti islaamummaa fudhattee teessaa gaafa biyya galtee hin duutaa hin dhiistaa yookiin inni akkas taata jettanii maafin amma kana hin du'in islaamummaa irraa jechuudha. Itoo harmeen koo dhuftee si duratti intala kiyya nan du'aati yookiin islaamummaa dhiisi yookiin akkas jettee ana amantaa koorra tasuma wanti na jijjiiru hin jiru. Garaa muradhaa bishaan gaditti liqimsa. Laaluuf deemtee hin deebita warri jettanii paarkii bashannanaa hin deemne ani. Dhimmi kun dhimma lubbuuti. Sinii galee bashannanaa fi yookiin tikeetii kutadhee yookiin viizaa hojjechiifadhee deemaa hin jiru. Lubbuuf hin amanee kaayyoo namaneef qabaa waan ani itti amanis beeka waan namaneefis beeka. Kanaaf isan itti amane sanarratti immoo jabaadhee jirma kiyya hidda kiyya gadi fageeffadhee bu'aa amantii kiyyaa mul'isu ija amantii kiyyaa mul'isudha. Kaayyoon kiyya malee dudduuba deebi'uu miti. Okay? Kanaafiyyuu akka kanatti hubadhaadha. Har'as ta'e bor warri kootu karaa TikTokis, kootu karaa Imos, kootu jettanii tajaajiltoota Awurooppaa Eeshiyaa iddootee waamtanii fiddanii? No, inni dhufan isin bira. Maaliif jennaan qooda walitti hin qabnu. Ilmoon ifaaf ilmoon dukkanaa qooda walitti hin qabu. Ifnii fi dukkanni qooda walitti hin qabnu. Amma fakkeenyaaf gaafa lafti bari'u dukkanni hin baqata. Gaafa dukkanni dhufu immoo ifti hin baqata. Wal dheensu malee wal keessan ta'an isinii galee. Kanaafiyyuu iftii fi dukkanni qooda walitti hin qabu tasuma. Dhufee deebii tokkos isin hin kennu. Yoo isinii ta'e kana dhaggeeffadha. Yoo isinii ta'uu baate immoo ittuma dhiisatii taa'aatii iddoo sabboontuun geessu bichaa ilaalaa. Okay? Kanaafiyyuu dhufee si wajjin illee haasa'uun barbaadu bakka tortoraaf raqaa yoo sareef allaattii malee maaltu dhaqaa jedhame. Kanaaf isin bira dhufullee hin fedhu. Kanaaf galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Warri doorsisa garaagaraallee qabattanii jirtanii I don't care. Ani waan tokko hin sodaadhu. Yoo isin baasa ta'e itti fufaa. Warri immoo xiqqoo teessanii immoo eessa geessee maalirra jirti maal hojjetaa jirti warri jettan bu'aasaa dhumarratti walumaan hargina isiniin jedha. Dhaamsi obbolummaan isiniif qabu yoo jiraate islaamummaan amantii haqaadha. Rabbi tokkichis kan dubbate amantiin ilma namaaf jaalladhe amantii islaamaa qofa jedhe jecha isaa keessattis kan dubbate amantii islaamaa qofadha. Har'ayyuu taanaan boriyyuu warri dukkana keessa jirtan warri ilma namaatiif gajjettanii ol jettanii sagaddan warri Yesuus waaqa jettan Yesuus Kiristoos kun ofumaa keessanii fuutanii aboo itti laattani malee ofumaa fuutanii dirqama waaqa ta'uu qabda jettanii malee Yesuus guyyaa tokko ani waaqa ofiin hin jenne. Isinii galee waan abbaan ofiin hin jenne nama fakkeenyaaf maqaan kiyya sabboontuudha. Dhuftanii maqaa biraa yoo na waamtan isin jalaan owwaadhu. Yoo immoo toon sabboontuudha isiniin jechaa jiru immoo sabboontuu miti jettan hin fudhadhu. Ani sabboontuu waan an ta'eef nama biraan na waamtu taanaan lakkiin jedha nan dida. Kanaaf Yesuus Kiristoos hammayyuu waaqa miti. Warri humnaan waaqa gochuuf deemaa jirtanii yoo dhugumaan immoo waaqayyo isiniif ta'a ta'e itti jabaadhaa. Namni du'ee, namni biddeena nyaatee, namni fincaa'ee, namni qaama saalaa kittaannatee, namni bidiruu keessa ciisee galaanarra imalee dhugumaan yoo waaqa jettan mee Yesuus Kiristoos wangeela Luqaas boqonnaa 8:22 irratti itoo bartoota wajjiniin laga gamatti imalaa jiru bidiruu keessa ciisee Yesuus Kiristoos dhagaatii dubbifadhaa jechuudha. Bidiruu keessa ciisee itoonni bidiruuma sana keessatti mugaa jiru bartootaa fi bidiruutti galaanni itti guutee dhahaan qilleensaa bubbeen jabaan itti ka'ee jedha. Isa booda Yesuus hin kurruufa amma kana hirra falaalaa ilma namaatiin dadhabeera waan ta'eef karaarra imalaa jira. Amma fakkeenyaa yeroo biyya jirrutti jechuudha. Konkolaataa keessa yeroo teenyu namoonni tokko riba jaallatu hin mugu fa'aa daandii dheeraa yeroo deemanii konkolaataa keessa taa'anii hin mugu irrafu nama waan ta'aniif hin dadhabu. Kanaafiyyuu Yesuus Kiristoos akkasuma bidiruu keessa ciisee hin muge hirribni isa fudhatee deeme jechuudha.
Ituma inni rafaa jiru bidiruun bartootatti guutee galaanni bidiruu isaanitti guutee bartoonni silaa nyaatamanii itti siqanii yaa barsiisaa noo dhumuuf jennaa ka'ii jedhanii tuttuqanii dammaskanii achitti hirribaa kaasanii Yesuus Kiristoos. Namni akkasitti rafu Waaqaa ijoollee waaqni rafaa. Waaqni gadi bu'ee dhufee seexanaan qoramaa. Waaqni gadi bu'ee dhufee kabalamee fannifamaa. Waaqni gadi bu'ee dhufee rarraafamee ajjeefamee boolla keessaa immoo kaafamaa. Maal taatan isin ofii keessaniif iyyuu gahisaa jirtu wangeela keessaniin ala. Wangeela keessaniin ala deemaa jirtu wangeelatti iyyuu jiraachaa jirtan itti namana jettan malee kan wangeelli keessan dubbatu kan biraa loojikii si fayyadamtan kan biraa wangeelaan ala jirtu jechuudha. Kanaafuu isin iyyuu mormituu Kiristoos malee amantuu Kiristoosii miti. Nuti Kiristoositti amanna jettan malee jechuudha. Dhugumaan Kiristoositti amantaniitu Yesuusiin hin jaallattu itti amantan yoo ta'e Yesuus an ergamaadha jedhe miti ergamummaa isaa amanaa fudhadhaa. Yesuus an ilma namaati jedhee barsiise miti ilma namaa ta'uu isaa amanaa fudhadhaa. Kanuma dhugaan jiru dhugumaan amantuu Kiristoos taatan isin jechuudha. Kan ammoo eenyu raawwatee jira Musliima. Musliimni ilma namaa ta'uu isaa kunoo isinitti baasanii wangeela irraa lallabaa jiru. Ergamaa ta'uu isaa wangeela irraa baasanii isinitti lallabaa jiru. Isin immoo Musliimatu wangeela Yesuusitti amanee jira. Eenyutu amanee jira? Ofuma keessanii taa'aa of taasisa. Kuni isin kijibumaan deemaa jirtu, illikumaan deemaa jirtu malee Yesuus Kiristoos ani waaqas hin jenne aboo waaqummaallee hin qabu waan hojjetu hundumayyuu waan waaqayyo hojjedhu isaan jedhe hojjeta jechuudha. Kanaaf ani sabboontuun immoo gadi jedhee dogoggoroota inni kana duraayyuu hin ga'a. Dogoggoreera Yesuus waaqadheera tajaajileera waan hundayyuu godheera kalaas hin ga'a waan ta'eef hammaan boodammoo iddan dhugaa kan argadhe iddaniif argadhe iddan daandii sirrii sororoo karaa sirriitti nageessu iddan argadhe dudduuba kiyya deebi'ee ilma namaatiif sagaduun tasuma sammuu koo keessallee hin jiru dileetii qaata ta'e of amansiiseen gara Yesuusitti deebi'atoon jedhe sammuun kun ajajama maalaadha koo gaafa sana marzee harkaan dhugeen du'i kanaafi itti jabaadhaan isiniin jedha deebinan isiniif qabu kanumadha of duuba deebiteettanii isin eegina inshaallah yoo rabbiin kiyya na gargaare isin warra dukkana keessa jirtan iyyuu isinumatti lallabeetanan gara ifaa kan akka dhuftan isin taasifadha malee ani gara dukkanaatti achi deebi'u namni dukkanatti deema jedhee yaadu jechuudha an akkuma kiyyattu jechuudha. Kanaaf jabaadhaan isiniin jedha deebiin kiyya inni isiniif deebisuu barbaadu tajaajiltoota isaa ta'u tajaajilamtoonni obboloonni kiyya hiriyoonni kiyya warri kaleessa wajjin turre karaa dhugumaan sabboontu jaallattu yoo taatan dhuguma hiriyummaa dhugaanaaf qabdu yoo taatan dhuguma jaalala dhugaanaaf qabdu yoo taatanii kottaa karaa sabboontuun irra deemturra waliin deemna imalli keenya waliin haa ta'u kottaa karaa kana karaan haqaa karaan sirriin karaan dhugaan karaa sabboontuun qabatte kanaadha innis islaamummaadha. Gara sittiin deeffachuu barbaanna si jaalanna waan ta'e gootanii jaalalli isin boolla qoonfartanii gadi itti na darbattan sun dukkanatti na waamtan suni biyya nattaa ta'an hin fedhu jechuudha. Kanaaf jabaadhaan isiniin jedha deebiin kiyya inni isinii deebisuu barbaade aqaan gabbaramaan gara islaamummaa kan nageesse aqaan gabbaramaan rabbi tokkicha ta'uu isaa quraana irraallee waanan hargeef ragaa qabatamaa waan jiruuf waaqni aqaan gabbaramu waaqni inni sirriin yeroo hundumayyuu al takka nama ta'e al takka waaqan taane al takka fannifamee al takka du'ee du'aan kaane suni isa miti Yesuus waaqa isa dhugaa Allaha qofatu waaqa dhugaatii karaa dhugaatii kanaaf gara amantii islaamummaa dhufe inni immoo isin Yesuusii immoo maal si godhee maal si goonani Yesuusiin kaaddee qarshii meeqatti gurguratte warri jettan hin gurgurrean Yesuusiin hin gurgurree itti namani malee hin gurgurres hin kaanneesi kanaaf iyyuu Yesuus immoo waaqa miti ilma namaa waan ta'eef ilma namaaf sagadu ergamummaa isaatii fi namummaa isaatti immoo hamanee jira kanaaf iyyuu deebiin kiyya kana fakkaata karaa keessas dhufee isiniif hin deebisu yoo barbaadan naadawwala yoo barbaadan isaa dantaa namaa hin qabu ani immoo jechuudha maatiin kiyyas na jaallatanii hiriyoonni kiyyas na jaallatanii abbaan barbaade na jibbee abbaan barbaade na jaallateen dantaa koo miti. Amala namaa jechuun isinitti ni mana dhaggeeffadha. Warri har'a sabboontuu si jaallanna jettanii ammuma har'a kana si jaallanna jettanii na jaallattanii gaafa mudaa tokko narratti argitan immoo ammuma har'a na jaallattan na jibbitu. Hundum dachaa ta'a gaafa san. Jaalala namaa hin fedhu. Jaalala rabbi tokkichaa isa dhabamarraa na uumee nama na taasisi sana qabataanaan dantaa koo miti kan namaa jechuudha. Kanaaf sababbii isin jaaladhattanii boochaniif rabbi tokkichaan ganii gara keessaniin dhufu. Sababa kanaaf iyyuu na jaalattoota kotta karaa gaariirra waliin himalla
nan jaallattan yoo ta'e immoo iddoon isin jirtan isinitti haa uumanneen keessan achuma taa'aa isiniin nan jedha. Rabbi immoo guyyaa tokko ija keessan illee banee qalbii keessan illee isinii banee isin qajeelchee karaa qajeelarra isin buusa jedhee abdiin qaba. Abdiin kutadhu lafaan ga'es illee walumaan itti fufna jabaadhaa ilaaltu dhumarratti jechuudha. Kanaaf iyyuu deebiin kiyya kana fakkaata. Carraan alaattaniif galatoomaadha. Karaa keessaa dhuftanii